kabajamoo maatii Waaqayyoo jaalalli gooftaa keenya ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaalalli Waaqayyoo Abbaa tokkummaan hafuura qulqulluu hunduma keessanii wajjin ta'u jecha har'a jaalala Waaqayyoo taanaan sagalee Waaqayyoo kutaa sadaffaa walii wajjin dhaggeeffachuudhaaf carraa argachuu kootti Waaqayyoon guddaa galateeffadha. Isinis sagalee Waaqayyoo dhaga'uu keessaniif Waaqayyo guddaa galatoomu jecha kutaa sadaffaarra jirra jechuudha. Kutaa tokkoffaa nama waaqarraa waan jedhu irratti walii wajjin ilaallee turre. Kutaa lammaffaa nama Waaqayyoo ta'uudhaaf qopheessuu waan jedhu ilaallee turre. Har'as immoo kutaa sadaffaa sagalee Waaqayyoo gabaabaatti walii wajjin ilaallaa jechuudha. Kutaa nuyi irra walii wajjin ilaallu sagalee Waaqayyoo keessaa Wangeela Maatiyos barreesse. Wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 43 irra jiru walii wajjin ilaallaa jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 43 irra jiru akkas jedha maqaa Waaqayyootiin nan dubbisa. Eegaa mootummaan Waaqayyoo isinirraa fudhatamee saba ija isaaf godhatuuf akka kennamu isinittan himaa. Ameen. Deebi'ee nan dubbisa akka isinii galuuf. Eegaa mootummaan Waaqayyoo isinirraa fudhatamee saba ija isaaf godhatuuf akka kennamu isinittan himaa. Ameen. Kutaa sadaffaa irratti immoo mata dureen walii wajjin ilaallu mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguu waan jedhu walii wajjin ilaalla. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguu waan jedhu walii wajjin ilaalla. Gara sagalee Waaqayyoo dhaga'uutti utuu hin darbin gabaabaatti Waaqayyoon galateeffannee Waaqayyoon kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhaga'uutti dabarraa jechuudha. Ganna Waaqayyoon. Waaqa hundumaa dandeessu, Waaqa hundumaa gararraa jirtu, hundumaa gochuuf aboof gooftummaa guutuu kan qabdu, sagalee jireenyaa kan qabusi, sagalee boolla du'aa keessaa kan nama baasu kan qabusi, sagalee keessa jiraataa nutti dubbachuu waan jaallatteef yeroo kanaaf saayitii kana waan nu laatteef galanni ulfinni guddaan siif ta'u. Amma immoo cubbuu keenya yakka keenya irra daddarbaa keenya hundumaa nuuf dhiisi. Jireenya keenya cubbuu hundumaatti xuraa'ummaa hundumaatti qulqulleessi. Lapheen keenya garaan keenya guutummaan jireenya keenya sagalee keetiif haa qulqullaa'u. Sagalee keessa dhageenye kanatti immoo akka jiraannuuf ittiin jireenyi keenya namummaan keenya inni keessaa akka haara'uuf sagalee kee nutti dubbadhu. Sagalee kee nutti haasa'i. Hojiin seexanaa, karoorri seexanaa, keeki seexanaa hundumtuu diigamaa haa ta'u. Yaanni keef jaalalli kee duwwaan nuuf raawwatu. Sagalee keessa nama barsiisu, isa boolla du'aa keessaa nama baasu, isa jireenya namoota haaressu, isa fayyina kennu, sagalee keessa jireenyaa nutti dubbadhu. Jalqabaa amma dhumaatti nu wajjin ta'i maqaa gooftaa Yesuusii. Ameen. Kutaa kana gabaabaatti mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguu mata duree jedhu irratti walii wajjin ilaallaa jenneerra. Wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 43 irratti walii wajjin ilaalla. Akkas jedha irra deebi'een dubbisa ammas. Eegaa mootummaa Waaqayyoo isinirraa fudhatamee saba ija isaaf godhatuuf akka kennamu isinittan himaa jedha. Kutaa kanaa kan dubbatu akkuma beektanii Yesuus Kiristoostu dubbata jechuudha. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaarra deddeebi'aa ture dubbii inni dubbate keessaa isa tokkodha jechuudha. Kutaa kanas kan inni dubbatu guutummaatti akka isinii galutti boqonnaa 21 lakkoofsa 33 keetii kan inni jiru jechuudha. Fakkeenya tokko Yesuus isaanitti dubbata. Fakkeenya tokkoon isaan barsiisa. Fakkeenyichis akkasidha. Lakkoofsa 33 kee fakkeenya warra muka wayinii akka eeganiif isaanitti kennamedha. Kutaa kanatti Yesuus Kiristoos warra kamitti dubbata isa jedhuuf warruma mootummaa Waaqayyoo qabanitti dubbata. Sababni isaa mootummaa Waaqayyoo isinirraa fudhatamee jedha waan ta'eef nama qaburkaa fudhatama waan ta'eef kan inni itti dubbataa jiru jechuudha. Warruma mootummaa Waaqayyoo qabanitti dubbataa jira jechuudha. Fakkeenya kanarraa kan nuyi barruu boqonnaa 21 lakkoofsa 33 kaastee gaafa laallu fakkeenya tokkoonis barsiisa Yesuus Kiristoos. Fakkeenyichis akkas ture. Nama tokkotu turedha. Namni kun muka wayinii baay'ee qabadha. Muka wayinii lafarraa qaba. Muka wayinii sana keessatti immoo naannoo sanatti immoo boolla wayii qopheessee dallaa ijaaree boolla qopheessee lafatti iji wayinii kun itti ciramee itti hojjetamu dallaa qopheessee namoota hojjetanis itti qacaree gara biyya tokko iddoo biyya tokko dhaqeedha. Nama tokkotu jira innis immoo wanta hojjetamu hundasaa qopheesseera dallaa qopheesseera wanta hojjetamu hundasaa qopheessee nama hojjetan immoo akka isaan hin rakkanneef wanta hundumaa qopheessee itti kennee gara biyya tokko dhaqeedha. Gara biyya tokko isa dhaqu kana
iji waynichaa yeroo itti ija godhatu gaafa ga'u ija waynichaa irraa qooddachuudhaaf jedhee namoota gara hojjetoota sanaatti erge. Namoota gara hojjetoota sanaatti gaafa ergu hojjetoonni kun kan isaan godhani namoota sana hin ajjeesanidha. Hojjetoota sana hin ajjeesan. Namoota iji waynichaa namni akka inni dhaqee ija waynichaa harkaa fuudhu itti erge abbaan waynichaa sun itti erge abbaa waynichaa isatti erge sana hin ajjeesanidha. Ajjeesanii ija waynichaa kennuufii dhiisan. Iji waynichaa garuu kanuma abbaa waynichaa sanaa ture. Hojjetoonni sun garuu amanamuu dhiisanii hin ajjeesanidha. Akkuma kanatti deebanii sadaffaa irratti abbaa waynichaa murtoo tokko murteesse. Murtoonni murteesse kunis ilma koon sabeeffatu waan ta'eef ilma koon itti ergaadhe. Ilma koo sodaatanii ija waynichaa naaf hin kennu hojjetootni koo kun waan ta'eef ilma koon itti ergaadhe. Gaafa inni ilma isaa itti ergu lakkoofsa 38 irratti akkasidha. Warri waynicha eegan ilmicha yommuu argan isa kana abbaa waynichaa kan dhaalu kottaa isaa ajjeefne dhaala isaas hin arganna waliin jedhanii. Abbaa waynichaa ilma isaa gaafa inni itti ergu warri hojjetoonni achi keessaa maa jedhu ilma isaa kana ajjeefne ija waynichaa dhaallaa. Isa ajjeefne ija waynichaa dhaalla jedhanii dubbatanidha. Yesuus Kiristoos kanarraa kan ka'e abbaan waynichaa gaafa dhufu hojjetoota kana akkama godhuu jedhee isaan gaafate warruma dubbii kanatti dubbachaa jiru. Warri dubbii kanatti dubbatamaa jirus abbaa waynichaa gaafa dhufu warra sana hariyaa namoota isaaf amanamanii aaraa qacarataa hojjetoota haaraa muddata jedhee itti himan. Innaa Yesuus Kiristoos kanumarraa kan ka'e eegaa isinirraas mootummaa Waaqayyoo fudhatame saba ija isaaf godhatuuf akka kennamu isinitti himaa ittiin jedhe. Wanti baay'ee nama dhibu seera uumamaa boqonnaa 3 irraa wanti hubannu fakkeenyuma kanaa wajjin wal fakkaatu. Fakkeenya kunis Yesuus Waaqayyo yeroo Addaamiin uume jannata keessa kaa'e. Kana kanarraa nyaadhaa, kana kanarraa immoo nyaatinaa ittiin jedhe. Innaan seexanni dhufe Addaamii fi Hewaaniin gowwoomse. Isa gowwoomsu Addaamii fi Hewaan maal jedhanii yaadanii akka Waaqayyoo taanaa ittiin jedhan. Akkamitti hojjetaa Waaqayyoo taanaa? Hojjetaa Waaqayyoo ta'uu hin qabnu nuyis ija mukichaa sanarraa nyaannee akka Waaqayyoo taanaa. Hojjetaa Waaqayyoo ta'uun nuuf hin malu akka Waaqayyoo taanaadhaan akkuma warra kanaa jechuudha. Ilma waynichaa isa dhaalu sana ajjeesanii ija waynichaa dhaaluu barbaadan. Addaamii fi Hewaanis akkas godhan. Hojjetaa Waaqayyoo ta'uu hin barbaannu, isaaf hojjechuu hin barbaannu, akkuma Waaqayyoo ta'uu barbaanna. Waaqayyoodhuma ta'uu barbaanna jedhanii sababii yaadanii fi jannata keessaa, Eden keessaa Addaamii fi Hewaan kana abbaan. Sabni kunis fakkeenyi kunis kan nutti agarsiisa. Hojjetoonni kun ija waynichaa isa dhaalu ilmicha ajjeesanii ija waynichaa dhaaluu barbaadan. Garuu kan isaan ajjeesaniif isa ajjeesuunsa mootummaa Waaqayyoo keessaa akka isaan ba'an isaan godhe. Addaamii fi Hewaanis akka kana. Akka Waaqayyoo taana jedhanii mootummaa Waaqayyoo keessaa ba'an jechuudha. Fakkeenyi kun walumaa galatti hojjetoota amanamoo hin taane Waaqayyoof hojjechuu hin barbaanne abbaa waynichaa sanaaf hojjechuu hin barbaanne. Maaliif akkuma waynichaa sanaa ta'uu barbaadan abbaa waynichaa ta'uu sanaa barbaadan. Addaamii fi Hewaanis akkasuma Waaqayyoof hojjechuu hin barbaanne akkuma Waaqayyoo ta'uu sababii barbaadaniif Eden keessaa ba'anii jechuudha. Kanaaf Yesuus Kiristoos mootummaa Waaqayyoo isinirraa fudhatame saba ija isaaf godhatuuf akka kennamu isinittan himaa jedheen. Kan nuyi har'a walii wajjin ilaallu jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguudha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguu. Nuyi kiristaanonni hundi keenya Yesuusitti kan amanne hundi keenya jireenya bara baraa qabna. Mootummaa Waaqayyoo arganneerra. Garuu kan inni irra sitti himu mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguu. Dursa of eegootu hin taane akkamitti akka arganne gabaabsinee walii wajjin ilaalla. Sababni isaa akkamitti akka argannetti dursa waan ta'eef keessaa ba'urra. Jalqaba namni mootummaa Waaqayyoo keessaa kan inni ba'eef cubbuu Addaamii fi Hewaan hojjetaniin mootummaa Waaqayyoo keessaa baane. Jireenya bara baraa keessaa Eden keessaa kan inni baaneef jalqabuma Addaamii fi Hewaan cubbuu sababii hojjetaniif keessaa baane. Kan nuyi mootummaa Waaqayyoo arganneef immoo jireenya bara baraa kan nuyi arganneef immoo Yesuus Kiristoos seera isa Addaam cabse sana guutuutti raawwachuu isaarraan kan ka'e Yesuus Kiristoos sababii cubbuu keenyaaf jedhee du'atti dabarsee of kennuu isaarraan kan ka'e mootummaa Waaqayyoo arganne jechuudha. Macaafni qulqulluus kana dhugaa nuu ba'a. Addaam seera Waaqayyoo cabsee mootummaa keessaa nu baamna, mootummaa Waaqayyoo keessaa nu baamna. Yesuus Kiristoos immoo gara biyya lafaa dhufe seeraaf abboommii Waaqayyoo guutuutti raawwate
gara mootummaa isaatti gara jireenya bara baraatti nu deebise jechuudha. Jireenya bara baraa akka argannu ta'e jechuudha. Namni gaa seera Waaqayyoo eegee abboommii Waaqayyoo guutummaa guutuutti eegee jireenya bara baraa argachuu dadhabe. Ennaan Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufe seera guutummaa guutuutti raawwachuun barbaachise. Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 hanga 18tti sagalee Waaqayyoo akkasidha. 5 boqonnaa 17 hanga 18tti isa jiru. Yesuus seeraaf barsiisa raajotaa diiguudhaaf waan hin dhufe sin seenaa. Ani isa raawwachuufan dhufe malee diiguudhaaf hin dhumne. Ani dhuguman isinitti hima. Amma Waaqniif lafti badanitti seericha keessaa fidalli xinnaan tokko yookiis gar tokkoon fidalaa utuu fiixaan hin bayin hin badu. Ameen. Yesuus Kiristoos maaliif gara biyya lafaa dhufe jechuudha? Seera Waaqayyoo diiguudhaaf otoo hin taane seera Waaqayyoo guutummaa guutuutti raawwachuudhaaf fiixaan baasuudhaaf gara biyya lafaa dhufe jechuudha. Maaliif namatu eegee seera Waaqayyoo eegee mootummaa Waaqayyoo argachuutu dadhabame. Cimeennaa Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufe seeraaf abboommii Waaqayyoo eegee gara jireenya bara baraatti nu deebise jechuudha. Akkamitti arganne mootummaa Waaqayyoo isa jedhuuf Waaqayyo Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufe seeraaf abboommii Waaqayyoo eeguurraan kan ka'e nuyi mootummaa Waaqayyoo arganne jechuudha. Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 30 irratti immoo akkasidha. Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 20 lakkoofsa 30 ifam lakkoofsa 30 irratti akkasidha. Yesuus daadhii dhangaggaa sana ergaa afaaniin qabee booddee fiixaan beera jedhee mataa isaas jallisee hafuura isaa kenne. Maaltu fiixaan beera jedhee maaltu seeraaf abboommii Waaqayyoo guutummaa guutuutti raawwadheera xumureera jedhee hafuura isaa kenne. Kan inni gara biyya lafaa dhufeef seera Waaqayyoo raawwachuudha. Eega isa raawwate immoo fiixaan beera jedhee hafuura isaa kenne. Lubbuu isaa kenne. Maaliif raawwateera ergama isaa raawwateera. Fiixaan baaseera seera Waaqayyoo waan ta'eef hafuura isaa kenne. Mootummaa Waaqayyoo kan nuyi arganneef isa kanaaf egaa. Akkeetti arganne mootummaa Waaqayyoo. Yesuus Kiristoos seera Waaqayyoo raawwachuurraan kan ka'e mootummaa Waaqayyoo arganne. Roomaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irrattis hin dubbata sagalee Waaqayyoo. Roomaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19. 5 lakkoofsa 19 akkasidha. Akkuma abboomamuu diduun nama tokkootiin baay'een cubbamoota ta'an abboomamuu nama tokkootiin immoo akkasuma baay'een qajeelota hin ta'u. Ameen. Abboomamuu diduu Addaamiin namni cubbamaa ta'ennaan abboomamuu Yesuus Kiristoosiin seera raawwachuu Yesuus Kiristoosiin namni hundumtuu qajeelota ta'e mootummaa Waaqayyoodhaaf kaadhimame. Yesuus Kiristoos seericha guutummaa guutuutti raawwachuurraan kan ka'e nuyi qajeelota taane nuyi mootummaa Waaqayyoo arganne jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo kan nuyi arganne isa kanaaf egaa. Mootummaa Waaqayyoo kan nuyi arganne isa kanaaf karaa kana arganne jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garuu kun duwwaan gahaa miti. Mootummaa Waaqayyoo duwwaa argachuun gahaa miti. Keessatti of eeguudha gaa. Yesuus Kiristoositti amanuun arganne keessatti of eeguudha kan nuyi amma ilaalaa jirru. Iddoo tokkoon dubbisa. Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 12 irratti akkasidha sagalee Waaqayyoo. Namni ilma Waaqayyoo qabu jireenyicha qabaa jedha. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Namni ilma Waaqayyoo qabu jireenyicha qabaadha. Jireenyicha qabaaf jireenyicha galeeraan garaagarummaa qaba. Namni ilma Waaqayyoo qabu jireenyicha qaba. Jedha sagalee Waaqayyoo malee jireenya bara baraatti galeera kan jedhu ammammaatti nagar. Yeroo baay'ee wanti ammammaatti jeequmsa uumee jiru yeroo baay'ee na dhagaa namni Waaqayyoo qabu jireenya bara baraa qaba waan ta'eef dhumeera abboommi seera Waaqayyoo eeguun hin barbaachisu jedhu. Garuu sagalee Waaqayyoo namni Waaqayyoo qabu jireenya bara baraa qaba jedha malee itti galeera xumurameera waan ta'u hin jiru. Akkeetti hubachuun nurra jiraata jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguu qabna jechuudha. Namni Waaqayyoo qabu jireenya bara baraa qaba jedha malee itti galeera xumurameera waan ta'u hin jiru. Xiimotewos isa duraa Xiimotewos boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti sagalee Waaqayyoo akkasidha. Xiimotewosiin gaafa gorsu jechuudha Phaawulos. Isa duraa Xiimotewos boqonnaa 3 boqonnaa 6 lakkoofsa 12. Wallaansoo amantii isa gaarii sana jabeessii qabi. Jireenya bara baraas harka kee keessa galfadhu. Jireenya bara baraas harka kee keessa galfadhu. Wallaansoo amantii isa gaarii sana jabeessii qabi. Jireenyi bara baraasiif kennameera. Garuu harka kee keessa galfadhu jedha. Sagalee Waaqayyoo ammas jireenyi bara baraa nuuf kennameera. Garuu keessa harka keenya keessa galfachuu keessatti of eeguudha. Kan nuyi har'a irratti xiyyeeffannu jechuudha.
mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguudha malee mootummaa waaqayyoo arganneera. Qajeelummaa keenyaan utuu hin taane ayyaana waaqayyootiin Iyyasuus Kiristoos seericha raawwachuudhaan kan kee arganneera. Garuu keessatti of eeguudha. Kan nuni har'a walii wajjin ilaallu. Keessatti of eeguudhaaf maal gochuu qabna? Keessaa ba'uun hin danda'ama isa jedhus walii wajjin ilaalla. Keessatti of eeguu isa jedhu walii wajjin ilaalla garuu xiyyeeffannaarraa. Kutaa kanarraa kan nuyi hubannu wal'aansoo amantii isa gaarii sana jabeessi qabi. Jireenya bara baraas harka kee keessa galfadhu ittiin jedha. Kutaa kanarraa fakkeenya tokko yoon isinii fudhadhe fakkeenya waa'ee baankii tokko isinii fudhadha. Amma fakkeenyaaf akkaawuntingii kee irratti, akkaawuntingii koo irratti yookaan kee irratti birrii wayii si nameera ta'uu danda'a, si ergameera ta'uu danda'a. Baankii kee irratti si ergameera ta'uu danda'a. Garuu si ergame sababni si ergame baankii makee irratti sababni si ergameef ati birrii sana itti fayyadamaa jirtu. Birriin sun kan kee hin taane. Sababni isaa ganaa dhaqxee baafachuu si gaafata. Yoo ganaa dhaqxee baafatte harka kee keessa galfatte birriin sun kan kooti jechuu dandeessa. Malee sababii wanni baankii keessa jiruuf sababii wanni si ergameef sababii wanni baankii irratti si galeef harka kee keessa galee jechuu hin danda'amu. Phaawulos akkam jedha jireenya bara bara harka kee keessa galfadhuutiin jedha. Siif kennameera, siif baasiteera garuu harka kee keessa hin galle harka kee keessa galfadhu akkuma baankii sana. Si ergameera baankii irratti akkaawuntingii kee irratti si ergameera birriin garuu harka kee keessa hin galfanne taanaan kan kee miti. Ati maal gochuu qabda kanaafiyyuu dhaxxee harka kee keessa galfachuu qabda. Harka kee keessa galfachuuf immoo waa tokko gochuun dirqama keeti. Eenyummaa kee jijjiiruun qabdu. Eenyummaa kee jijjiirteennaan siin kennu baankiin. Sababni isaa akkaawuntiin keeti yeroo jalqaba banatte sana footoo kee sanaa fi maqaan kee sanaan sii kennama. Ati akkaawuntingii kee sana fuulli kee fi akkaawuntingii ati jalqaba ittiin banatte jijjiirameera taanaan maqaan kee jijjiirameera taanaan siin kennu baankiin. Sababni isaa kan itti baankii sana banatte eenyummaa keessa jalqabaatiin. Kan inni birriin sun irra sii galeessi eenyummaa keessa jalqabaatiin fuulli kee jijjiirameenaan maqaan kee jijjiirameenaan mootummaa birrii sana argachuu hin dandeessu. Sababni isaa footoon baankiin birrii gaafa sii kennu footoo kee ni ilaala, maqaa kee ni ilaala. Ati innati buukii banatte jijjiirattee taanaan footoo kee eenyummaan kee jijjiirameera taanaan atis birricha argachuu hin dandeessu. Akkuma kana egaa mootummaa waaqayyoos jireenya bara baraa sii kennameera harka kee keessa galfadhu. Kanaafiyyuu isuma yeroo sana eenyummaa jalqaba sii kenname sanaan dhaxxee mootummaa waaqayyoo harka kee keessa galfachuun dirqama keetii jechuudha. Ati eenyummaa kee jijjiirratteenaan mootummaa waaqayyoo sirraa fudhatamuu danda'a jechuudha. Argachuu hin dandeessu jechuudha. Sirkaa ba'uu danda'a jechuudha. Harka kee keessa galfachuudhaaf jedha Phaawulos. Wal'aansoo amantii isa gaarii sana maal godhi jabeessi qabi. Yeroo harka kee keessa galfatta. Isa qabde sana jabeessi qabi. Mootummaa waaqayyoo yeroo sana harka kee keessa hin galfattaadha. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irrattis akkasidha. Sagalee waaqayyoo. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irraa. Akkasidha. Birmadummaa takka nuyi jiraannuuf Kiristoos birmaduu nu baase. Kanaaf itti jabaadhaa dhaabadhaa. Deebitaniis waanjoo garbummaa jalatti hin qabaminaa. Ameen. Maalidha? Birmadummaa takka jiraannuuf Yesuus Kiristoos birmaduu nu baase. Itti jabaadhaatii dhaabadhaa. Deebitanii waanjoo garbummaa jalatti walitti hin qabaminaa. Namoonni baay'een kan egaa deebi'uun akka waan hin danda'amne taasa'u. Waanjoo cubbuu jalatti waanjoo garbummaa jalatti akka waan hin danda'amnetti haasa'u. Si'uma tokko mootummaa waaqayyoo nuu kenname deebi'uun akka fudhatamuu hin danda'u. Garuu sagalee waaqayyoo akkasidha. Kiristoos birmaduu nu baaseera. Kanaafiyyuu itti jabaadhaa. Deebitanii waanjoo garbummaa jalatti hin qabaminaa. Maaliif deebi'anii qabamuun hin danda'ama waan ta'eef cubbuu hojjennaan yakka hojjennaan abboommii seera waaqayyoo cabsinaan deebi'uun hin danda'ama waan ta'eef waanjoo garbummaa jalatti itti jabaadhaa. Kiristoos birmaduu takka jiraannuuf nu baase waan ta'eef waanjoo garbummaa jalatti hin qabaminaa jedha sagalee waaqayyoo. Har'a nuyis kan nuyi irratti walii ilaallu xiyyeeffannaadhaan waanjoo garbummaa jalatti akka hin deebineef mootummaa waaqayyoo keessatti akka of eennuuf wal barsiifnaa jechuudha. Kana nutti dubbataa jechuudha sagalee waaqayyoo keessatti of eegi mootummaa waaqayyoo keessatti of eegi birmadummaa argatte keessatti of eegi waanjoo garbummaa jalatti hin qabamin jedhee nutti dubbataa jechuudha sagalee waaqayyoo. Qolaasiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 21 hanga 23 isa jiru nan dubbisa. Qolaasiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 21 hanga 23. Isin duramaa yaaduu keessaniin hojjechuu keessanis orma diina waaqayyoos taatanii turtan. Amma garuu waaqayyo du'a namummaa ilma isaatiin isin araarsee warra isaaf qulqullaa'an warra mudaa hin qabne warra balleessaa hin qabnes godhee of dura isin dhaabachiiseera. Haa ta'u iyyuu malee lakkoofsa 23 irraa haa ta'u iyyuu malee amantii keessatti hafuun hundee keessan irratti jabaattanii dhaabachuun
abdii isa karaa wangeelaa dhageessan irraa socho'uu dhiisuun isinirra jira. Ameen. Isin dura orma turtan garuu maaliin qulqulloota taatanii? Iyesuus Kiristoosiin qulqulloota taatan. Orma turtan, fagaattanii turtan, diina waaqayyoo taatanii turtan, amma garuu du'uu Yesuus Kiristoosiin isin qajeelota taatanii tu'edha. Nuyi har'a qajeelota taaneerra. Garuu lakkoofsa 23 irraa Qolaasiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 23 irraa haa ta'u iyyuu malee amantii keessatti hafuun keessaa ba'uun sababii danda'amuuf keessatti hafuun hundee keessan irratti jabaattanii dhaabachuun laaffachuun sababii jiruuf jabaattanii akka dhaabattan abdii isa karaa wangeelaa dhageessan irraa socho'uu dhiisuun socho'uun sababii danda'amuuf socho'uu akka dhiibneef isinirra jira. Hin socho'inaa, hundee keessan irraa jabaadhaa dhaabadhaa. Har'a nuyis kan nuyi waliin isa kana egaa mootummaa waaqayyoo keessatti of eegu. Mootummaa waaqayyoo arganneerra. Addaam kan inni jannata keessatti Eden keessatti kan inni uumameef sababii qajeelummaa godheef miti. Sababii seeraaf abboommii waaqayyoo raawwateef miti. Jaalala waaqayyootiin jannata keessatti uumame, Eden keessatti uumame. Garuu kan inni jannata Eden keessaa beef sababii seera waaqayyoo cabseef. Nuyis dhaloonni kakuu haaraa akkasi. Kan nuyi jireenya bara baraa arganneef sababii qajeelummaa gooneef miti. Sababii seera raawwanneef miti. Sababii abboommii waaqayyoo raawwanneef miti. Ayyaana waaqayyootiin, ayyaana Yesuus Kiristoosiin jireenya bara baraa arganne. Garuu akkuma Addaam sana ammas jireenya bara baraa arganneera. Garuu seera waaqayyoo, abboommii waaqayyoo yoo cabsine keessaa ba'uu dandeenya jechuudha. Mootummaa waaqayyoo nurraa fudhatamuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu keessatti of eeguu qabnaa jechuudha. Mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguu qabnaa jechuudha. Iyesuus Kiristoos nuuf kennameera akkuma Addaamii yeroo sanaa jannata keessatti uumame. Arras nuyi dhaloonni kakuu haaraa Iyesuus Kiristoos sababii amanneef mootummaa waaqayyoo arganneera. Keessatti of eeguu qabnaa jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee amantii keessatti hafuu qabnaa jechuudha. Hundee keenya irratti jabaannee dhaabachuu qabnaa jechuudha. Abdii isa dhageenye irraa socho'uu dhiisuu nurra jira jechuudha. Isa kana walii wajjin ilaalla qabxii gabaabaa mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf maal gochuu qabna isa jedhu walii wajjin ilaalla. Mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf, mootummaa waaqayyoo argachuudhaaf hin jenneen arganneerra. Iyesuus Kiristoositti amanuudhaan arganneerra. Ayyaana waaqayyootiin arganneerra. Garuu kan nuyi walii wajjin ilaallu isa arganne kana keessatti of eeguudha. Mootummaa waaqayyoo isa kana arganne kanatti of eeguudhaaf maal gochuu qabna isa jedhu walii wajjin ilaalla. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Iyesuus Kiristoosii arganne waan ta'eef isa arganne keessatti of eeguudhaaf maal gochuu qabna isa jedhu qabxii muraasa walii wajjin ilaalla. Tokkoffaa irratti wanti nuyi gochuu qabnu haxxummaa seexanaa beekuu qabna. Mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf haxxummaa seexanaa beekuu qabna. Sababni isaa mootummaa waaqayyoo keessaa kan nama baasu tokko seexana qofadha. Namni mootummaa waaqayyoo akka inni hin dhaalle jannata Eden keessatti akka namni hin hafne kan nama godhu seexana qofadha. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa kaanee gaafa ilaallu seenaa Addaamiif Hewaan agarra. Addaamiif Hewaan seexanaan gowwoomfamanii haxxummaa seexanaatiin gowwoomfamanii mootummaa waaqayyoo keessaa ba'uu isaanii agarra. Seexanni kaayyoon isaanii guddaan mootummaa waaqayyoo keessaa nama baasudha. Kanaafiyyuu mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf haxxummaa seexanaa beekuu qabna jechuudha. Haxxummaa seexanaan beennu taanaan seexanni nu gowwoomsee nu wallaalchisee achi keessaa nu baasuu danda'a waan ta'eef. Addaamiif Hewaan kan seexanni kan hin gowwoomse haxxummaadhaan achi keessaa baasee jechuudha. Sababni isaa itti dubbate. Haxxummaa seexanni fayyadamechitti seexanaa wajjin wallaansoo walii wajjin qabuun sirrii miti. Haasaa seexanaa wajjin baasuun sirrii miti. Seexanaa wajjin haasaan baasina. Seexanaa wajjin wallaansoo qabina. Wallaansoo isaa haasaa jechuudha. Seexanni namatti dudubbatee haasaa namatti babaayisee akka namni dogoggora akka namni mootummaa waaqayyoo keessaa ba'uu barbaada. Seexanaa wajjin haasaa baayisuun sirrii miti. Seexanaa wajjin hinuma baqatta gaafa inni yaada jallaa sitti kaasuu barbaadu, sammuu kee keessatti haasa'uu barbaadu, si dhiphisuu sababii inni barbaadu wajjin haasaa baayisuun sirrii miti. Yeroo inni haasaa sitti baasuu barbaadu dhiistee sokkita. Wajjin hin haasoftu. Haasaa wajjin hin uumtu. Dhiistee baqatta. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa haxxummaa seexanittiin gara Hewaaniif Addaam dhume tokkoon isiitti hima. Haxxummaa seexanaa beekuu waan jedhu kutaa ittaanutti qabadhee isin dhiyaadha kutaa yeroo biraa jechuudha. Haxxummaa seexanaa fi karaa mo'ichaa waan jedhu isin qabadhee nan dhiyaadha yeroo biraa. Amma garuu haxxummaa seexanaa iddoo kanatti waa tokko isiitti hima. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 17 isa jiru isin dubbisee darbee seera uumamaa boqonnaa 3 isiitti dubbisa. Akka seera uumamaa boqonnaa
lama lakkoofsa boqonnaa lama lakkoofsa 16. Yemmus Waaqayyo Gooftaan namicha abboomee ija mukeetii iddoo dhaabaa sana keessa jiran hundumaarraa in nyaatta. Hundumaarraa in nyaatta. Ija mukichaa nyaatanii hamaaf gaarii ittiin beekan sanarraa garuu hin nyaatin. Gaafa isarraa nyaatte garuu dhuguma hin duuta jedhee. Yes, Waaqayyo akkasa dhee Addaamiin abboom. Seexanni immoo maal ittiin jedha? Seera uumamaa boqonnaa 3 irraa. Nan dubbisa. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa. Bineensa bakkee Waaqayyo Gooftaan uume hundumaa keessaa boofni haxxee ture. Innis dubartittiidhaan dhuguma Waaqayyo ija mukeetii iddoo dhaabaa kana keessa jiran hundumaarraa hin nyaatinaa isiniin jedhe. Maal jedhe? Waaqayyo maal ittiin jedha? Addaamiin hunda isaarraa nyaattaa ija mukeetii hunduma isaarraa nyaattaa garuu tokkorraa hin nyaatinaa. Tokkorraa yoo nyaatte hin duuta. Garuu seexanni maal ittiin jedhe? Dhufee gaafa dhufu dhuguma Waaqayyo ija mukeetii iddoo dhaabaa kana keessa jiran hundumaarraa hin nyaatinaa jedhee. Hundumarraa hin nyaatinaa jedhee. Akkas jette seemoo dhufte Waaqayyo tokko duwwaarraa hin nyaatinaa jedhee. Tokko duwwaarraa nyaatinaa hunduma isaarraa nyaadhaa jedhee. Seexanni immoo dhuftee maal ittiin jette? Hunduma isaarraa nyaatinaa isiniin jedhee. Maaliif hewaanii wajjin reeshanii uumuu barbaaddeeti. Aasaa wajjin uumuu barbaaddeeti. Maaliif hewaanii beellamaa dhedheeressiti qaba. Maaliif aasaa baay'isti? Maalitti hiyyoo kan hundumaarraa nyaadhaa jedhee garuu isa kanarraa hin nyaatinaa jedhee. Hin nyaatinaa isa jedhee deeme maalidha? Lakkoofsa 7 irraa akkasidha. Lakkoofsa 3 lakkoofsa 6 irraa seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irraa. Dubartittiis iji mukichaa nyaataaf gaarii ta'uusaa ija namaattis kan tolu ogeessa nama gochuudhaaf gomjaafisaa ta'uusaa argite. Iji waynichaa iddoo walakkaa jira turedha macaafni qulqulluu. Iji waynichaa walakkaa ture. Inni irraa nyaatinaa jedhame sun. Seexanni garuu dhufee maal godhe? Hunduma isaarraa nyaatinaa isiniin jedhee ittiin jette waan hiyyoo Addaamiin ittiin jette hiyyoo isa kanarraa nyaatinaa jedhee hunduma isaarraa nyaadhaa jedhee isa kanarraa nyaatinaa jedhee. Isa kanarraa nyaatinaa jedhee gaafa seennattee ilaaltu lakkoofsa 6 irraa iji mukichaa nyaataaf gaarii ta'uusaa agarte. Gomjaamsisaa ta'uusaa agarte. Maaliif hin agarte? Seexanni maal godhee hunduma isaarraa nyaatinaa isiniin jedhee itti gaafatte. Maaliif deebii kana deebisuudhaaf isa kanarraa nyaatinaa naan jedhee itti agarsiisuun dirqama. Gaafa itti agarsiiftu ija wayichaa agartee iji wayichaa ijaaf gaarii ta'uusaa hawwisiisaa ta'uusaa agartee irraa kutattee nyaatte. Atuu seexanni yeroo sana seexanni xummaadhaan itti dhaqatu yeroo sana seexanni akkasittiin jedheera ta'e kan hunduma isaarraa kana isa qofaa kanarraa nyaatinaa isiniin jedhee dhuguma Waaqayyotu ittiin jette eeyyee jettee deebistiif baqqaadhumaadha. Haasaa baay'isuun reeshanii biraan jiru. Garuu hunduma isaarraa nyaatinaa isiniin jedhee dhuguma nahin joosa kanarraa nyaatinaa jedheen dhattee ilaalte gaafa ilaaltu gomjaamsisaadha. Seexanaa wajjin haasaa reeshanii uumuun gara kufaatitti nama geessa. Haasaa baay'isuun seexanni gaafa inni sammuu keetti haasa'u hiyyoo eeyyee tema yookiin xumurameera kanuma hin gaatte ni dhiista. Malee wajjin haasaan baay'isin seexanaa wajjin. Haxxummaa seexanaa beekuun dirqamadha. Kutaa biraatti qabadhee isiniin dhiyaadhaa jechuudha. Isa lammaffaa irratti ija hojii hafuuraa godhachuu qabna. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf ija hojii hafuuraa godhachuu qabna. Maatiyoos boqonnaa 21 lakkoofsa 43 irraa kutaama dubbifanne irraa akkasidha. Mootummaa Waaqayyoo isinirraa fudhatamee saba ija isaaf godhatuuf akka kennamu isinitti himaadha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf egaa ija hojii hafuuraa godhachuu qabna jechuudha. Ija godhachuu qabna. Iji hojii hafuuraa kunis Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22 hanga 23tti guutummaatti ibsee dubbataa jechuudha. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22 hanga 23tti. Iji hojii hafuuraa immoo jaalala, gammachuu, nagaa, obsa, garraamummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaadha. Of dhowwuudhaas eegaa seerri isaan kanaan mormu hin jiru. Ameen. Iji hojii hafuuraa obsa, jaalala, garraamummaadha, nagaadha, arjummaadha, amanamummaadha. Namni of dhowwuudha. Namni kana godhe, namni obsa qabu, namni jaalala qabu, namni nagaa buusu, namni amanamummaa, namni arjaan mootummaa Waaqayyoo keessatti hafee jiraata jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eegaa jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguuf egaa ija hojii hafuuraa godhachuu qabna. Jaalala qabaachuu, nagaa buusuu qabna, amanamummaa qabaachuu qabna, arjaa ta'uu qabna, garraamii ta'uu qabna, of qabuu qabna. Fedha foon keenyaan booji'amuu qabnu jechuudha. Of qabuu qabna. Kana yoo goone mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguu dandeenya jechuudha. Isa sadaffaa gaggabaabseen dubbadha yeroo keenyaaf jedhee mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf isa sadaffaa waan hundumaa kan dursu mootummaa Waaqayyoo akka ta'e beekuu qabna. Ameen. Waan hundumaa kan dursu mootummaa Waaqayyoo akka ta'e beekuu qabna. Maatiyoos boqonnaa 6 lakkoofsa 33 irraa akkasidha sagalee Waaqayyoo. Maatiyoos boqonnaa 6
lakkoofsa 33 irraa nan dubbisa akkasidha. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaaduuttidha. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennama. Ameen. Kan barbaachisu isiniif kennama. Duraan dursaa maal godha? Mootummaa Waaqayyoo barbaaddadha. Kan dursu beettennaan mootummaa Waaqayyoo keessaa kan si baasu hin jiru. Mootummaa Waaqayyoo akka dursu beettennaan mootummaa Waaqayyoo keessaa jireenya bara baraa keessaa kan si baasu hin jiru. Maaliif isa barbaadde sana isa hawwite sana hundumtuu isa keessaa mootummaa Waaqayyoo keessa jira. Kan barbaachisu itti isiniif dabalamaa jedha waan ta'eef. Kan dursu mootummaa Waaqayyoo akka ta'e barteennaan mootummaa Waaqayyoo keessaa wanti si baasu hin jiru. Kanaafiyyuu arra sagalee Waaqayyoo akkasiin jedha. Kan dursu mootummaa Waaqayyoo barbaaduudha. Mootummaa Waaqayyoo qajeelummaa isaa gochuu barbaaduudha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf egaa kan dursu mootummaa Waaqayyoo akka ta'e beekuu qabna. Fakkeenya Yesuus Kiristoos irraa waa tokko baruu dandeenya. Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa yeroo dhufe wanti inni dursa kenneef inni jalqabaa mootummaa Waaqayyootiif. Kan inni dursa kenneef inni jalqabaa jechuudha mootummaa Waaqayyoodhaaf dursa kenne. Kan nuyi walii hojii ilaallu isiniin dubbisa. Kan inni dursa kenneef Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 17 darbee 5 Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 2 hanga 3 darbee Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 7 irraa darbee Luqaas boqonnaa 20 boqonnaa 10 lakkoofsa 20 irra kan jiru Yesuus Kiristoos waan hundumaa dursee mootummaa Waaqayyootiif dursa kennuu isaa argina. Nan dubbisa kutaa kana iddoos arfan isaa nan dubbisa ariifadhee jechuudha. Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 17 irra jiru akkasidha. Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 17. Kunoo sagaleen immoo Maatiyos boqonnaa 4 ifama. Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 17 akkasidha. Yeroo sanaa jalqabee Yesuus mootummaa Waaqaa waan dhiyaateef yaada garaa keessanii geeddaradhaa jedhee labsuutti ka'ee. Ameen. Darbee 5 boqonnaa Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 2 hanga 3tti. Inni barsiisuma kanaan afaan isaa saaqqate. Karaa hafuuraatti hiyyeessota warri ta'an gammadan mootummaa Waaqaa kan isaaniiti. Ameen. Darbee boqonnaa 10 lakkoofsa Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 7 irraa hin dubbisa akkasidha. Akkuma dhaxxaniinis mootummaa Waaqaa dhiyaateera jedhaa lallabaa. Ameen. Maatiyos Luqaas boqonnaa 20 lakkoofsa 10 irraa itti deebi'een isin ibsaa jechuudha. Ariifadheen dubbisa. Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 20 irraa. Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 20. Haa ta'u iyyuu malee hafuuronni hamoonni isiniif abboomamuu isaaniitiif hin gammadina. Maqaan keessan Waaqa irratti waan caafameef guddisaa gammadaa malee isaanii jedhee. Ameen. Yesuus Kiristoos dursa maaliif kenne? Mootummaa Waaqayyootiif dursa kenne. Lallaba isaa kan inni jalqabe Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 17 irraa. Yeroo sanaa jalqabee Yesuus mootummaa Waaqaa waan dhiyaateef yaada garaa keessanii geeddaradhaa jedhee labsuutti ka'e. Kan inni labsuu jalqabe inni jalqaba mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhee labsuutti ka'e. Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irraa arguu dandeessu. Inni barsiisuma kanaan afaan isaa saaqqate. Barsiisan ittiin jalqaba afaan isaa saaqqate waa'ee mootummaa Waaqayyooti. Innis akkasidha. Karaa hafuuraatti hiyyeessota warri ta'an gammadan isaan maaloodha? Mootummaa Waaqaa kan isaaniiti. Kan dursu maaloodha? Mootummaa Waaqaati. Mootummaa Waaqaa kan isaaniiti jedhee barsiisuma kanaan afaan isaa saaqqate. Barsiisuma kanaan labsuutti ka'e mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhee labsuutti ka'e. Darbee ammas boqonnaa 10 lakkoofsa 7 irraa arguu dandeenya. Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 7 irraa. Akkuma dhaxxaniinis mootummaa Waaqaa dhiyaateera jedhaa lallabaa. Amma maal jedhu maalitti darbe? Bartoota isaatti darbe. Bartoota isaatiin maal jedhe? Inni erge bartoota isaa. Isa erge maal jedheeni? Akkuma dhaxxaniin wanta biraa dhiisa mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhaa lallabaa. Akka dhaxxaniin dursa kan isin dursuu kennuu qabdaniif mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhaa lallabaa. Wanta biyya lafarraa isa dhiisa. Dhukkubsataa fayyisuu dhiisaa jalqabadhe. Ilaa akkasidha. Akkuma dhaxxaniinis mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhaa lallabaa. Warra dhukkubsatan fayyisa. Fayyinni inni foonii dhukkubatti fayyuu inni foonii isa booddee kan dursu maaloodha? Mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhaati lallabaa. Ergasii dhukkubsatoota fayyisaa warra jaaman banaa warra naafatan diriirsaa. Kan dursu maaloodha ittiin jedhee bartootaanis mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhaati lallabaa. Wanti Yesuus Kiristoos dursa kenneef mootummaa Waaqayyooti. Wanti Yesuus Kiristoos
samaayirraa waaqarraa gadi buuseef mootummaa waaqayyooti. Isa lafarraatiin miti. Nyaata lafarraa baduu miti. Atu nyaata lafarraa baduudhaaf ta'e waaqarra taa'ee nu sooruu danda'a. Akkuma saba Israa'eliin waaqarra taa'ee asii gadi maannaa gadi roobsuu danda'a ture. Garuu Yesuus Kiristoos nyaata biyya lafarraatiin miti mootummaa waaqayyooti nu galchuudhaaf dhufe gara biyya lafaa. Tu nyaata ta'e achirra taa'ee samaayirra taa'ee nuu kennuu danda'a maannaa. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 20 akkasidha. Haa ta'u iyyuu malee hafuurri amoonni isiniif abboomuu isaaniitiif hin gammadinaa maqaan keessan waaqa irratti waan caafameef guddisaa gammadaa malee. Asitti immoo bartootatu gammadaa dhufe. Sababni isaa hafuurota amootatu ittiif abboomame. Dinqii garaagaraa hojjetan. Dinqii garaagaraa miti. Kanaaf hin gammadinaa raajeffatinaa. Wanti isin gammachiisu mootummaa waaqayyoo argachuu keessanii. Wanti isin gammachiisu maqaan keessan galmee waaqarraa irratti caafamuudha. Yesuus Kiristoos wanti inni dursa kenneef inni jalqabaa mootummaa waaqayyooti. Kanaaf iyyuu nuyis kan nuyi gochuu qabnu kan dursu mootummaa waaqayyoo akka ta'e beennennaan wanti mootummaa waaqayyoo keessaa nu baasu hin jiru. Fakkeenya tokkoon isinii kenna. Waa'ee makanaatti waa'ee mootummaa waaqayyootiif. Mootummaa waaqayyoo barbaadadhaa inni kaan itti isiniif dabalamaa jedha sagalee waaqayyoo fakkeenya tokko isinii kenna. Amma fakkeenyaa birrii Itoophiyaa keessa jiruun fakkeenya isinii kenna. Birrii Itoophiyaa keessa jiru inni guddaan 200. 200 abbaa 5 barbaadde taanaan abbaa 10 barbaadde taanaan abbaa tokko abbaa 150 barbaadde taanaan hundumti isaa maal keessa jira birrii 200 sana keessa jira. Maaliif birrii Itoophiyaan isin jedhe fakkeenya isinii fudhachaa birrii Itoophiyaa keessa jiru isa 200 sana keessa gosa birrii hundumaatu keessa jira birrii Itoophiyaa keessa jiru hunduma isaa keessa. Maaliif abbaan 5 abbaan 10 achuma keessa jira. Mootummaa waaqayyoo akka fakkeenya birrii abbaa 200 sanaati. Akka fakkeenya birrii 200 isa kan Itoophiyaan jedhe 200 olaanaadha waan ta'eef hundumti isaa keessa jira waan ta'eef mootummaa waaqayyoo akka isa birrii Itoophiyaa isa 200 sanaati jechuudha. Waan lafarraa barbaadde inni wanta lafarraa sun makiinaan badhaadhummaan lafarraa mana ijaarrachuun jireenya bareedaa jiraachuun inni lafarraa akka birrii 5ti. Akka birrii 1ti. Akka saantima 50 sanaati. Abbaan 200 immoo eenyuudha? Mootummaa waaqayyooti. Mootummaa waaqayyoo qabaatteenaan isa kan dursu beetteenaan kan barbaachisu inni lafarraas inni ati barbaaddu sunis achuma keessa dhokatee jira. Kana beetteenaan wanta ati barbaacha mootummaa waaqayyoo dhiistee sokkituuf hin jiru. Sababni isaa kan ati barbaaddu hundumti isaa kan barbaachisu hundumti isaa isiniif hin kennamaadha sagalee waaqayyoo. Kan barbaachisu hundumti isaa mootummaa waaqayyoo keessa jira. Kan itti dhabdee mootummaa waaqayyoo keessaa barbaaddee dhabdee waan biraa barbaaddu hin jiru. Sababni isaa birrii 200 Itoophiyaa keessa abbaan 5 abbaan 10 abbaan 200 keessa hunduma isaa jira gosa gosaan. Akkuma kana mootummaa waaqayyoo keessa hunduma isaatu jira. Inni lafarraas jira. Hunduma isaatu jira jechuudha. Inni lafarraas inni ati barbaaddus inni lafarraa badhaadhummaan lafarraas jira jechuudha. Kanaafiyyuu mootummaa waaqayyoo akka dursu beeketi. Mootummaa waaqayyoo keessa hunduma isaatu jira. Wanta barbaacha dhiistee wanta dhabdee mootummaa waaqayyoo keessaa dhabdee iddoo biraa dhattu sin barbaachisu kan barbaachisu itti isiniif dabalama isiniif kennama kan barbaadde duwwaatu hin taane kan barbaachisu iyyuu dabalee siif kennama. Mootummaa waaqayyootiif dursa laattennaan waaqayyo nu haa gargaaru. Sammuu keenya waaqayyo abanu mootummaa waaqayyootiif dursa akka laannuuf waaqayyo hunduma keenya gargaaru. Isa arfaffaa isa xumuraa jechuudha. Mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf qabxii isa xumuraa yaada ofii badhaadhummaa waaqarraatti hidhuudha. Mootummaa waaqayyoo keessatti nu eeguudhaaf kan nu gargaaru yaada ofii badhaadhummaa waaqarraatti hidhu. Akkasadha sagalee waaqayyoo Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 20 irraa. Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 20. 19 kaasee isin dubbisa. Mata dureen isaa badhaadhummaa waaqarraadha. Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 19. Yesuus ammoo badhaadhummaa ofii keessanii lafarratti iddoo biliif daana'u nyaatutti hattuunis cabsitee iddoo hattuutti walitti hin qabatinaa. Garuu badhaadhummaa ofii keessanii waaqa irratti iddoo biilii yookaas daanoon hin nyaannetti hattuunis cabsitee hin hannetti walitti qabadhaa. Garaan kee lafa badhaadhummaan kee jirutti hidhama jedhee ameen. Yaada garaa kee keessatti hidhattaa badhaadhummaa waaqarraatti. Achitti hidhatteennaa yaadi garaa kee keessatti hidhama mootummaa waaqayyootti waan waaqarraatti hidhama jechuudha. Wanta lafarraatti yaadi garaa kee hidhameennaan waan lafarraa yaadda isa lafarraa duwwaa yaadda. Garuu waan lafarraatti sammuu keetti taanaa immoo mootummaa waaqayyoo keessaa ba'uun dirqama keedha.
maaliif atu waan lafarraatiif sassattuu mootummaa waaqayyoo keessaa baata. Garuu yaada kee waan waaqarraatti tiitennaan inni lafarraa yoo sitti badees yoo sii toles waan isaas ni ilaallatu. Maaliif yaadni kee badhaadhummaa waaqarraatti hidhameera. Sababni isaa gaarummaa yoo goote yoo lafarraa sitti bade yoo ati badhaadhummaa waaqarraa walitti qabachaa jirta. Sababni isaa yaadni garaa keetti dhamaara waan ta'eef akka kisaaraartu akka gadi taartu sitti dhaga'amu. Yaada garaa keetii waaqarratti hidhachaa jirta badhaadhummaa walitti qabachaa jirta waan ta'eef. Hojii ergamootaa boqonnaa 7 lakkoofsa 25 irraa seenaa Isxifaanos agar. Hojii ergamootaa boqonnaa 7 lakkoofsa 35 lakkoofsa 55. Hojii ergamootaa boqonnaa 7 lakkoofsa 55 akkasidhaan dubbisa. Isxifaanos garuu hafuura qulqulluudhaan guutamee utuu ija irraan buqqifatinis waaqa keessa ol ilaale. Ulfina waaqayyoo Yesuusiin gara mirga waaqayyoo dhaabatee arge. Maal keessatu jiru ol ilaale? Otuu dhiphachaa jiru, otuu dhagaan itti rukutamaa jiru, otuu rakkinni ragaa jiru ol ilaale badhaadhummaa isa waaqarraatti hidhate. Gaafa ol ilaalu maal arge? Ulfina waaqayyoo arge. Isa rukutamaaru nagarre, isa reebamaaru nagarre, isa rakkinni ragaaru nagarre. Maal arge? Ol ilaalee ulfina waaqayyoo arge. Ulfina waaqayyoo badhaadhummaa waaqayyoo isa walitti qabataa jiru arge. Isa dhagaan itti rukutamaa dhagaadhaan rukutamaa jira garuu dhagaama sanaa mootummaa waaqayyoo badhaadhummaa waaqayyoo waaqarraa walitti qabachaa jira. Atis rakkina keessa jirtu keessaa gara waaqayyoo ilaali. Ulfina waaqayyoo argita yeroos ulfina qabdu nagaa qabdu gammachuu qabdu ulfina bara baraa isa qabdu argita. Yaada kee waan lafarraa kaasi ol gara waaqayyoo ilaali akkuma Isxifaanos rakkina keessa yoo raatte yoo arrabsamaa yoo raatte tuffatamaa yoo raatte dhagaadhaan rukutamaa yoo raatte sababii Kiristoosiif jettee yaada garaa keetii badhaadhummaa waaqarraatti ilaali. Ol ilaali akkuma Phaawulos hafuura qulqulluutiin guutamee akkasidha. Isxifaanos garuu hafuura qulqulluudhaan guutamee utuu ija irraan buqqifatinis waaqa keessa ol ilaalee ulfina waaqayyoo arge. Ol ilaali ulfina waaqayyoo argita. Yaada garaa keetii badhaadhummaa waaqarraatti hidhadhu rakkinni lafarraa sitti dhaga'amu yeroo san mootummaa waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf egaa badhaadhummaa yaada garaa keetii yaada garaa ofii badhaadhummaa waaqarraatti hidhuu qabna jechuudha. Isa duraa Qorontos akkasidha. Isa duraa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 19 irraa akkasidha. Dubbiin kun Phaawulos akkasidha. Wanta biyya lafarraa duwwaadhaaf Kiristoosiin abdanne ergaatee namoota hundumaa caalaatti nuuf bootu taadha. Waldaa Qorontos du'aa ka'uun jiru wanti garaa garaa hin jiru. Du'a booddee jireenyi bara baraan jiru innaa akkasidha. Waan lafarraa duwwaadhaaf Kiristoosii abdanne ergaate eegaa namoota hundumaa caalaatti nuuf bootu taadha. Maaliif isa lafarraa warraa badaanuu hin taane nutti badeera. Rakkina qabna jedhameera biyya lafaarratti waaqarra jireenyi bara baraan jiru. Namoota hundumaa caalaa nuuf bootu ta'a. Lafarraa Kiristoosiif jennee waan hundumaa akka kosiitti ilaalleerrooti. Wanta bu'aa nuuf qabu akka kosiitti ilaalleerrooti. Namoota hundumaa caalaatti nuuf bootu ta'a. Du'aa ka'uun hin jiru taanaan jedhe. Garuu du'aa ka'uun jira. Jireenyi bara baraa jira. Yaada garaa keetii badhaadhummaa waaqarraatti hidhadhu. Waan lafarraatiin miti ati. Yoo rakkinni sitti dhufe, yoo beelli sitti dhufe iyyuu kanaaf jettee Waaqayyoon Iyesuus Kiristoosiin hin ganin. Sababni isaa ati waan lafarraa duwwaadhaan miti Kiristoosiin kan abdatte jireenya bara baraatiif abdattee yaada garaa keetii badhaadhummaa waaqarraatti hidhadhu. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kutaa isa xumuraa kan nuyi walii wajjin ilaallu mootummaa waaqayyoo keessaa maaltu nama baasisa jedhu gabaabsee yeroo keenyaaf dubbadhaa jechuudha. Mootummaa waaqayyoo keessaa wanti nama baasu cubbuu hojjechuu yookaan ija hojii foonii gochuudha. Seera uumamaa boqonnaa 3 keessatti Addaamii fi Hewaan jannata keessaa kan isaan baase seera waaqayyoo eeguu dadhabuudha. Cubbuu hojjechuudha. Isa waaqayyo irraa nyaatinaa jedhe nyaachuudha. Kanaafiyyuu arras abboomii waaqayyoo eeguu dhiibne mootummaa waaqayyoo keessaa bahuu dandeenya jechuudha. Ija hojii hafuuraa, ija hojii foonii gochuudha. Akkasidha Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irraa arguu dandeenya. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irraa. 5 lakkoofsa 19 irraa. Iji hojii foonii mul'ataadha. Isaanis halalummaa, xuraa'ummaa, jireenya gadhiisii waaqayyoo tolfamaa waaqessuu, qoricha namatti gochuu, diinummaa, qoccoolloo, hinaaffaa, dheekkamsa, ofittummaa, yaadaan gargar ba'uu, barsiisaan gargar cabuu, weennoo, machii, albaadhummaa, wanta kana fakkaatus akkuma ani kanaan dura sitti hime warri wanta akkasii hojjetan mootummaa waaqayyootti galuu akka hin dandeenye ammas isinitti nan himaa. Galuu hin danda'an. Namni cubbuu hojjetu galuu hin danda'u. Yoo argate iyyuu galuu hin danda'u. Argachuuf galuun garaa gara dheessi itti mi'a. Qabna malee itti hin galle. Kanaafiyyuu ija hojii foonii yoo goone itti galuu dhiisuu dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu mootummaa waaqayyoo keessaa kan nama baasu ija hojii foonii gochuudha. Inni lammaffaan horii jaallachuu yaada garaa ofii waan lafarraatti hidhuudha. Kanadha wanti mootummaa waaqayyoo keessaa nama baasu waan lafarraatti yaada keetti taaneen sitti badee yeroo sitti badu yeroo rakkinni sitti dhufu yeroo ari'atamuu sitti dhufu
yaadi kee waan lafarraatti hidhameera lafarraa onaan taane jettee mootummaa waaqayyoo keessaa bahuu dandeessaa jechuudha. Yaada garaa keetii waan lafarraatti horii jaallachuudha. Horii jaallachuun sassataa wajjin walitti dhufa. Horii hin jaallatamu, horiin ittiin jiraatama. Horii hin jaallatina, horii ittiin jiraadhaa malee itti fayyadamaa malee horii hin jaallatina. Kan jaallatamu waaqayyoodha. Kan jaallatamu jireenya bara baraatti isa nuuf kennamedha. Horii jaallachuudha malee sagalee waaqayyo horiin hin jiru. Horii jaallachuudha malee horiin hin jiru. Hubadhaa. Horii miti kan mootummaa waaqayyoo keessa nama baasu jaallachuudha. Hin jaallatina horii ittiin hojjedhaa ittiin jiraadhaa malee hin jaallatina. Kan nuyi jaallachuu qabnu waaqayyoodha. Humna kee guutuudhaan beekumsa kee guutuudhaan waaqayyoon jaallachuutu siif ta'a. Sagalee waaqayyoo isa xumuraa sagalee kutaa keenya beekaan gaggabaabsee sassatadha. Mootummaa waaqayyoo keessaa wanti nama baasu inni guddaan sassata. Seera uumamaa boqonnaa 3:1 kaasee inni jiru Addaamii fi Hewaan jannata keessaa kan isaan ba'aniif sassataafidha. Eden keessaa jannata keessaa wanti itti badeen jiru wanta hunduma isaarraa nyaadhaadhee waaqayyo garuu tokko irraa nyaatinaa ittiin jedhe. Kanaafiyyuu maal godhani hin sassatan isa tokkoon sana sassatan isan irraa nyaatinaa jedhe hunduma isaarraa nyaadhaa jedhe tokkorraa sanni nyaatinaa jedhe isarraa nyaadhaa jedhanii jannata keessaa ba'an. Arras sassatadha mootummaa waaqayyoo keessaa kan nama baasu wanta biyya lafaati. Mootummaa waaqayyoo sigaa nama waaqayyoo mootummaa waaqayyoo nugaa kan biraadhaaf hin sassannu wanta biyya lafaadhaaf hin sassannu. Sassatuun qabnu waan lafarraatiif qabeenya lafarraatiif sassatuun qabnu isaaf jennee mootummaa waaqayyoo dhabuun qabnu. Addaamii fi Hewaan isa kana egaa jannata keessaa kan baase akka waaqayyoo taana jedhanii sassatanii mootummaa waaqayyoo keessaa ba'an. Isa isaaniif kenname ulfina jireenya bara baraa isa isaaniif kenname mootummaa waaqayyoo keessatti isa uumame hin nagaatuun jedhin kan biraatti dabalan jedhanii sassatanii mootummaa waaqayyoo keessaa ba'an. Sagalee waaqayyoo akkasidha waa'ee kanaa irratti Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 5 irraa Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 5 irraa akkasidha. Akki jireenya keessanii horiidhaaf sassataan ta'in wanta argattaniin nugaa jedha. Waaqayyo ani matumaa sin dadhabu, sin gatus, sin buusus jedheera. Ameen. Waaqayyo sin buusu, waaqayyo sin gatuuti hin sassati. Hin sassati wanta lafarraatiif horiidhaaf hin sassati. Waaqayyo ani sin buusu, ani sin dagadhu, ani sin buusu siin jedheera waan ta'eef mootummaa waaqayyo keessaa wanti si baasu wanta lafarraati jechuudha. Badhaadhummaa isa lafarraati jechuudha. Kanaafiyyuu hin sassatina. Nagaa jedha. Waaqayyo mootummaa isaa nuuf kenneera. Jireenya bara baraa nuuf kenneera. Kana caalaa wanti nu ga'u hin jiru. Waaqayyo nu buusu hin sassatuu hin qabnu. Wanti mootummaa waaqayyoo keessaa nama baasu sassatadha jechuudha. Isa xumuraa kutaa nuyi xumurratti walii wajjin ilaallu waa'ee sassataa kana irratti lakkoofsa boqonnaa 11 seera lakkoofsaa boqonnaa 11 lakkoofsa 21 irraa 31 hanga 33 waa tokko garra. Seera lakkoofsaa boqonnaa 11 lakkoofsa 31 hanga 33 garuu lakkoofsa 33 irra jiruun dubbisa. Garuu utuma foonicha afaan isaanii keessa jiru utuma isaan alanfatanii eekkamsi waaqayyoo isaanii irratti boba'e. Waaqayyo dha'icha guddaadhaan isaan hin dhee sababii jarri nyaata kan biraa dharraaniif achitti awwaalamaniif maqaa iddoo sanaa Qibiroot Hatawaa jedhame. Innis awwaala dharraa jechuudha. Kutaa kanarraa wanti nuyi agarru saba Israa'eltu beeleen waaqayyo dimbiriqee abboomeef dimbiriqee isa abboomu hin nyaatan. Utuma nyaata sana nyaataa jiranii akkasidha lakkoofsa 33 irraa. Garuu utuma foonichi afaan isaanii keessa jiru dha'ichi waaqayyo isaanii irratti dhufeedha. Sababni isaa lakkoofsa 34 irraa akkasidha. Sababii jarri nyaata kan biraa dharraaniifidha. Utuu nyaachaa jiranii nyaata kan biraa dharraan hin sassatan. Sababii sassataniif mootummaa waaqayyoo keessaa sababii sassataniif eekkamsi waaqayyo isaanii irratti bobba'ee achumatti du'an achumatti awwaalaman. Waaqayyo mootummaa waaqayyoo si ga'a. Jireenyi bara baraa si ga'a waan biraan dharree. Mootummaa waaqayyoo keessaa si baasaafuma. Isa sanas hin dhabda. Hin dharreen mootummaa waaqayyoo si ga'a. Sitti hin badu waaqayyo sin buusu. Sabni Israa'el kan inni dhumeef utuma nyaata sana nyaachaa jiranii nyaata kan biraa dharraan eekkamsi waaqayyo irratti boba'e. Waaqayyo akkati nagaa jettu barbaada. Akkati wanta biraa dharraatu hin barbaadu waaqayyo. Nagaa wanta tinaaf laatte kun nagaa akkati jettu sirraa barbaada. Dhuguma immoo mootummaa waaqayyoo dhugaa jireenyi bara baraa dhugaa. Kanaafiyyuu sassatarraa of qusachuu qabna jechuudha. Mootummaa waaqayyoo keessaa wanti nama baasu sassatadha.
wanta lafarraaf sassatudha. Addaamiin kan achi keessaa baase sassatadha. Saba Israa'eliin kan fixe atuu nyaata nyaachaa jiranii nyaata kan biraa dharraan achitti beelaan dhuman. Arras Waaqayyo akkasiin jedha. Mootummaan koo sigaa jireenyi bara baraa sigaa ani sin buusu ani sin gatu ani sin dagadhu. Moo in sassati wanta lafarraatiif mootummaan koo sigaa siin jedha. Dhugumayyuu mootummaan Waaqayyoodha. Nugaa jireenyi bara baraadha nugaa. Duraan dursaa mootummaa Waaqayyoo barbaadadha kan barbaachisutti isiniif dabalamaadha. Kanatti barbaadde achuma keessa mootummaa Waaqayyoo keessa jira. Barbaacha iddoo biraan dhaqe. Mootummaa Waaqayyoo keessa jira. Kanaafiyyuu sassatarraa of qusachuu qabna jechuudha. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Kan nuyi har'a walii wajjin baranne jechuudha. Gabaabaadhumatti mootummaa Waaqayyoo arganneerraa ayyaana Waaqayyootiin arganneerraa achi keessatti of eeguu walii wajjin baranne jechuudha. Yoo nuyi abboommii isaa eeguu dhiibne nurraa fudhatamuu danda'a waan ta'eef sababni isaa sagalee Waaqayyoo akkas mootummaa Waaqayyoo isinirraa fudhatamee saba isaaf ija godhatuuf akka kennamu isinitti himadha waan ta'eef of eeguu qabna. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Kutaa guyyaa torbanarraa kutaa arfaffaa sagalee Waaqayyoo kutaa biraadhaa amma walitti deebinutti nagaa Waaqayyoo araarri Waaqayyoo lafa jirtanitti iddoo jirtanitti isinii wajjin haa ta'u sammuun keessan banamu sagalee Waaqayyoo isiniif haifu sammuun keessan macaaficha akka hubataniif sammuu isaaniif ibsedha. Sammuun keessan banamu sagalee Waaqayyoo akka hubattaniif Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Galatoomaa. Maqaan Waaqayyoodhaa kabajamu Waaqayyoon inni dubbate guddaa eebbifamu. Torbanarraa kutaa biraadhaa amma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin tura. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. YouTube koo subscribe gochuudhaan hordofuu dandeessu. Telegiraamii lammii waaqarraasa jedhu irratti aaddi gochuudhaan maamila miseensa ta'uu dandeessu. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Eebbifama.